Kabajamtoota urjiiwwan barattoota gamtaa shuuraatii fi akkasumallee markazoota garaagaraa irraa dhuftanii ayi keessa jirtan hundi keessaniyyuu ana baga nagaan dhuftan isiniin jecha. Asumaan ustaazonni keenya warri admin hin argatin sababa markazni join hin godhaminii fi admin hin hedduutu akka nu of olchaa ijarraa nu hambisaa isiniin jea maqaa kiyyaa fi akkasuma maqaa ustaaza kiyya ustaaz Saabitiiti. Akkas inshaallaati asumaan gara sagantaa kiyyaatti fufa. Allahu akubarii ammoo natti illee hin baachisinaati inshaallah. Abshir. Garuu hadha shabakaan na darara rabbi haa laafisu. Ay inshaallah. Du'aa ima godha. Anaa dhufu. Anaa dhufu nooruu ashamaa ashamaa warra gamtaa shuuraa gamtaa kabajamaa gamtaa wal jaalatu wal jalaa dhagahu warra bakka garaa yaade namaaf gahu warra akka abbaan fedhe namaaf ta'u. Hawaasa qaroome, hawaasa tokkoome, hawaasa jaalalaan walitti olloome, hawaasa diiniidhaan gootomee jegnoome. Gamtaa seera qabu seerattiin bulmaataa warra hayyuun dachaa hayyuun ulfaataa gamtaa wanta hundaan midhaagee faayame anaa dhufu nooruu barcumni kabajaa isiniif kaayame. Kabajatuu malaaf warra gamtaa kanaa hawaasa midhaagaa ummata jaalalaa hunduu anaa dhufu kan dhiiraaf shamaraa. Nooruu jenne hundaa lafarraa ol kaanee baga nu hin kunuu warra walii taane. Warra dhihaaf barii jirtuu wal gaafatu warra islaamummaaf wal bira dhaabatu baga nu taasise gamtaa wal jaalatu. Gamtaa hayyuun dhaabee hayyoonni hogganu gamtaa sumba tokkoon wal faana harganu galata rabbiiti kan kee ta'e anuu. Baga koo taatani baga keessan ta'e anuu siniin boona ilmi kees anuu siniin boona obboleessi keessan qoma kan koo dhahee baga carraan fidee hunduma keessanuu mana kennaan gahe. Kenna qofaa miti manni kan keessanii golfaatii taphadhaa hanga dandeessanii ijoollee gafidaa wanta ol keessanii geettee jirti kunoo yeroon dhiheessanii. Allahu Akbar. Keessummeessan keessummaa yeroon keessummeessan keessummaa kabajaa isinuu ni beeytan hin eeytan ajajaa ijarraa har'a beela nurraan galu. Maal nu qopheessite nun biyyaa mucaa jettanii gaafannaan gaafiin keessan dhugaa wal bira jiraannee qalee isin hin kiisu mee hadha faarumaan garaa isin jiisu. Allahu Akbar. Afaan gaarii caala duruu afaa gaarii akkasii mammaa kan hayyoonni afaanii keeyriin sinaasimtu barraadhaa fi baharii. Inni dhugaan quufin dhugeefilleen quufu ammas irra deebiin hunduu anaa dhufu atuwoonni keessan dhaabbataa haa kufu. Erga nuu dhuftanii nu jalaa yaa'inaa hadhas waliin bullaa hanga xumuraatti shaashaa jechaa turra hiiqi duraa jechaa siisaa achi nurraa. Yoona hundaan galle wanti siisaa jedhe mana kana fooloo akka gootan fedhe. Hundaaf galuu baatus caalaan naaf hubata mee dhiifama wajjiin joon godhaa ummata. Allahu Akbar. Jaalalumaaf jenne fooloo isin hin waamne simannaa keessummaa asumatti dhaabne nu duuka qajeelaa gara musurrootaa yaadaan isin kaafne. Hadhallee dhagahaa waan raajiitu ta'ee lolli cimaan tokko dirree kana ka'ee mucaan suuxii taa'ee Dubaayitti dhahee lolli gaafa duraa xabumarraa ka'e hasusoon waraana baratee leenji'ee misaa'ila guddaa tokko furguggeessee kaameraa onnee ishii harkaa burkuteesse. Takkaan harkan laanne xiyyoota xixiqqaa qolatte waraana deebisee rokettii gugurdaa gadhiise wal faana. Dhukaasni hammaannaan kaameraan sodaattee hayyee taate jettee daftee harka laattee lolaan humna dhabnaan mala addaa baaftee. Gurbaa lola keetiin onnee madeessite akkanan na miitee yoo narraa dheessite jettee mala fidde jarraadha malaati asufilleen jedhee mucaan kabalaati lakkisaan dheessu waliif taana maatii. Ammalleen amanne kaameraan shakkitee garoo ka jaalatu ilaaltee argitee mala biraa baaftee maatitti ergite. Yoo ka dhugaa taatuu na jaalachuun akka nuti seera qabna seera cabsuun yakka maatitti ergadhu na fudhadhu harkaa. Jettee qajeelchite hasuu gara maatii innis tole jedhee waadaa galeef aadii jaarsa itti ergee dubbifate maatii lollis xumurame sirna nikahaatiin. Nikeenni hidhamnaan lachuu gammadanii gammachuu isaanii nutti himatanii akkas jedhan lachuu maaloo yaa ustaaza maaloo yaa doktara mee nama nuuf waamaa namni namaan tolaa. Gammachuun teenna tun gammachuu addaati sagantaa nuuf qabaa akka majmuu'aatti jedhanii himannaan siniin geenne nullee isinis nu dhuftan osoo nurraan hafne baarakallahu lakumaa jechuu akkan وبارك عليكما itti aansa ammallee وجمع بينكما في خير jedheeraan anillee manguddoo itti roobsaa ijoollee isinillee waan gaarii karoorsaa alaamanni keessan tolee haa gabbatu rakkoon keessan hundi fala haa argatu. Jaalalli keessan kun misee haa lalisu kan hamtuun sin laale duudee haa cal'isu ilmi bu'aa qabu sin jidduu haa bahu jiruun keessan guutuun gammachuun haa ta'u. Isinit dheeradhe asuma Allahu Akbar. Isinit dheeradhe asuma dhaabbadhaa warra singilootaa salaama gaafadhaa. Isin naguma kaa jarri singilootaa warri bara dabree baruma kanallee gad hin dhiifne bootaa. Allahu Akbar. Irra deebi. Allahu Akbar. Isinit dheeradhe asuma dhaabbadhaa warra singilootaa salaama gaafadhaa. Isin naguma kaa jarri singilootaa warri bara dabree baruma kanallee gad hin dhiifne bootaa. Hiriyyaan teessanuu gariin jaraa fuute gariin ammoo duute teessanoo mee hireen sila eessa buute warra lubbuun dabreef araara kadhanna warra jaartii fuudheef baarakallaa jenna. Isin lamaan keessaa maaf qooda dhabdanii ani du'aan jenni fuudhuudha qabdanii. Allahu Akbar. Osoo agartanii halkanuma tokko ustanii raftanii hayyaa darraa keessan jaannata addunyaa biraa agabdanii. Dubbiin sobaa miti mee jarrabaa laalaa dhugumaan mi'oofti bal bultiin halaalaa warri bultii jaare 50% singiloota caalaa warri didee taa'u jiraachuu keessan mee qunxuuxaa of laalaa. Of qunxuuxaa jennaan of hin madeessinaa nyaattee nama hin fixxuu fuudharraan dheessinaa warri sumayyootaa isinis heerumaa. Warri sumayyootaa isinis heerumaa siniin baasan baafne gaa'illi seerumaa. Jechaaf jenne malee namni jiru asheeta murachuu. Jechaaf jenne malee namni jibbu hin jiru asheeta murachuu. Namni balfu hin jiru mi'aa dhandhamachuu. Ta'uu diddeef malee namuu numa yaada. Ta'uu diddeef malee namuu numa yaada. Hunduma keessaniif Rabbiin amrii qabu haa guutu muraada. Galatooma. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masha Allah. Yaa maasha Allah obboleessa keenya doktora Darasaa Ulfadhaa galatoomaa isiniin jenna insha Allah. Walaloo teessan walaloo ajaa'ibaa tan dhandhama qabdu tan dhufa nama seentu walaloo akka ajaa'ibaatti dhaamsaa fi ergaa ajaa'ibaa of keessaa qabdu insha Allah keessatti mushurratu sirri illee tan qalbii madeessitu. Walaloo ajaa'ibaatti kan isin qopheessitanii dhuftanii insha Allah. Bifa walalootiin wal tuttuquun nurraa haa dhaabatu. Mirgi singilotaa kabajamu khayr inshallah ya banaat ya abnaa هذا الشعب. هيك dura. وين أنتم؟ الله أكبر. هيا إن ما شاء شاء الله. الله dhugaa Rabbi. Obboleessi keenya dhugaa Rabbii dubbachuudhaafi. Hayya ustaaz Mushurra. Mee ja'aani. Mucaa ajaa'ibaati. Mucaa ajaa'ibaati. Mee maal jettaan? Mucaan mucaa ajaa'ibaati bar, waa meeqa tuttuqe malee mucaa ajaa'ibaati. Mucaa akkanaa nagarre. Maanguddootti bar bakkeetti dhugaa himanatti jirti. Kophatti. Warra isin fakkaatuunillee afwan jedhaani asumaan isinirra gadi bu'a inshallah ustaazota kennaa fi akkasuma barattoonni keenya hundi keessaniyyuu hedduu takka nuuf ulfaadhaa, nuuf galatooma. Bakki keessani bakka isiniin maltu kabaja guddaadha nu biraa qabdanii, hedduu takka nuuf ulfaadhaa, nuuf galatooma. Hanga xumuraatti ammoo shaashan baay'eedhaan wajjin bulaa, gara boodaallee waan ajaa'ibaatu jira. Akkana ustaadhi, baarakallahu fiikum, hunduma keessan rabbiif jecha isin jaalanna, nuuf ulfaadhaa, nuuf galatooma. Eewwaa, haata inshallah dhiifama gaa gaafaan nama diddiranii eegeen naman asasammoo maal jedhanii, walumaa galatti Allahu akbar, inshallah baga gammaddan jechuumaa fi nuti sabaata rabbiin waa kennu jennee gaafa jalqaba Allahum wathabbit aqdaamanaa jennee, yaa rabbi hirpha keenya gannu sabachiisii, nuti sabaata qabaachuu feenaa jenneeti wanta jenne bootaa wanni jijjiiratanii bara dabaree fi baranallee sanumaa fi maafi ayyi mashaakil jenna inshallah. Ustaaz Abdul Hakim, isin qilleensatu sirraa saami meeqa jijjiiramta ammayyuuti. Dura. Waan takka shakkin, waan takka sodaatin, waan takka maafi. Jira hin jira. Hayyee, sagantaa itti aanu inshallah. Wal duraa duuban inshallah. Allahu akbar. Allahu akbar, eewwa, majmuucaan teenya majmuucatu shuuraan.